Furtuu Multimedia Production. Yaabboleettii booni booni aadaa Yahudaan hordofiini sunnaa Rasuulaatiin booni booni Islaamin aadaa booni deemi ni bareeddaa atiin tuuni ni bareeddaa atiin tuuni. Yaabboleessa koo booni booni aadaa Yahudaan hordofiini sunnaa Rasuulaatiin booni booni Islaamin aadaan booni deemi ni bareeddaa atiin kuni ni bareeddaa atiin kuni. Yaabboleessa koo maaliif if tuffatta? Aadaa Yahudaatiin maaliif sossobamta? Islaaminaan boonuu maalumaaf qaanfatta? Islaaminaan boonii Rabbiin si jaallata. Islaaminaan boonii Rabbiin si jaallata. Yaabboleettii too dhuga baanta aadaa Yahudaa ni fakkoota nasihaanaaf dhaamte yaabboleettii too Rabbiin si jaallata Rabbii waliinuu nuuf haa kennu islaaminarratti sabaata Rabbii waliinuu nuuf haa kennu islaaminarratti sabaata. Yaabboleettii too booni booni aadaa Yahudaan hordofiini sunnaa Rasuulaatiin booni booni Islaamin aadaan booni deemi ni bareeddaa atiin tuuni ni bareeddaa atiin tuuni. إن الدين عند الله الإسلام mataa gadi hin qaabin ol koradhu deemi imaamaaf mudawwar kaawwadhuuti deemi surreetee gabaabsi sunnaarratti deemi areedas magaarsi sunnaarratti deemi islaaminaan boonii diiniin nama yaami islaaminaan boonii diiniin nama yaami. Yaabboleessa koo booni booni aadaa Yahudaan hordofiini sunnaa Rasuulaatiin booni booni Islaamin aadaan booni deemi ni bareeddaa atiin kuni ni bareeddaa atiin kuni. Yaabboleettii tiyyaa Sumayyaa Sumayyaa atiis naa uffadhu kottu jallaabiyaa Islaaminaan booni yaabboleettii tiyyaa hijaabni satriidha mallattoo dinkiyyaa jabaadhu jabeessi sunnaa nabii kiyyaa. Jabaadhu jabeessi sunnaa nabii kiyyaa. Yaabboleettii too booni booni aadaa Yahudaan hordofiini sunnaa Rasuulaatiin booni booni Islaamin aadaan booni deemi ni bareeddaa atiin tuuni ni bareeddaa atiin tuuni. Yaabboleessa kiyyaa saamuttiin jabaadhu sahaabaa Rasuulaa fakkeenya godhaadhu Abaabakri fi Umar fakkeenya godhaadhu Aliyyi fi Usmaan fakkeenya godhaadhu isaan jala deemi hojii tee tolfaadhu urjiilee addunyaa jala tarkaanfadhu urjiilee addunyaa jala tarkaanfadhu. Yaabboleessa koo booni booni aadaa Yahudaan hordofiini sunnaa Rasuulaatiin booni booni Islaamin aadaan booni deemi ni bareeddaa atiin kuni ni bareeddaa atiin kuni. Yaa Sumayyaa teenyaa ilillii dahaabaa fakkeenya godhaadhu atilleen sahaabaa. Karaa nabii keenya deemuutu nu qaba, karaa dubra nabi Faaxumaa Zeynaaba, isaan jala deemi tahi caaltuu durba, isaan jala deemi tahi caaltuu durba. Yaabboleettii ta'oo booni booni, aadaa Yahudaan hordofiini, sunnaa rasuulaatiin booni booni, islaaminaadhaan booni deemi. Ni bareeddaa atiin tuuni, ni bareeddaa atiin tuuni. Amantiin Islaamaa tun barakaan qaalii, yoo isi qabaatte siif ifa golgolli, jiru caaltu jiru hunda oli, islaamina qaba kottu itti gaali, ittiin qananiina kottume wajjiini, ittiin qananiina kottume wajjiini. Yaabboleessa koo booni booni, aadaa Yahudaan hordofiini, sunnaa rasuulaatiin booni booni, islaaminaadhaan booni deemi, ni bareeddaa atiin kuni, ni bareeddaa atiin kuni. Nuti ummanni Islaamaa barni babbareennaa, guyyatti salaataaf yeroo 5 dhiqannaa, xuriin nurran buutu mee isaan fokkoonnaa, addunyaarran jirtu amantiin akkaana, ni'imaa nuuf kenne maaf irra dagaannaa. Alhamdulillahi galata galchiina, alhamdulillahi galata galchiina. Yaabboleettii ta'oo booni booni, aadaa Yahudaan hordofiini, sunnaa rasuulaatiin booni booni, islaaminaadhaan booni deemi, ni bareeddaa atiin tuuni, ni bareeddaa atiin tuuni. Yoo arra islaaminaa tanatti hin boonne, jarri nu tuffaataa osoo nun hubanne, akka waan nutiin kun waa takka illee hin beeyne, akkasin nu laalan warri human beeyne, hojiidhaan garsiisnaa akka irraa ol taane, hojiidhaan garsiisnaa akka irraa ol taane. Yaabboleessa koo booni booni, aadaa Yahudaan hordofiini, sunnaa rasuulaatiin booni booni, islaaminaadhaan booni deemi, ni bareeddaa atiin kuni, ni bareeddaa atiin kuni. Namuu bahuu qaba dirqama gaheessa, da'awaa itti godha kaafira islaameessa, suutumatti hima hikmaan fudhachiisa, amantii jaalala tahuu hubachiisa, qajeelchaan rabbuumaa if bira dabarsa, qajeelchaan rabbuumaa if bira dabarsa. Yaabboleettii ta'oo booni booni, aadaa Yahudaan hordofiini, sunnaa rasuulaatiin booni booni, islaaminaadhaan booni deemi, ni bareeddaa atiin tuuni, ni bareeddaa atiin tuuni. Yaa warra if yaamu maqaa islaamaatiini, kan salaatan qabne islaaman jeeyini, si dura irruudha ta'e islaamummaani, salaata salaatii siif guuta salaanni, salaanni fardiidha jabeessuu qabdaani, salaanni fardiidha jabeessi akkaani. Yaabboleessa koo booni booni, aadaa Yahudaan hordofiini, sunnaa rasuulaatiin booni booni, islaaminaadhaan booni deemi, ni bareeddaa atiin kuni, ni bareeddaa atiin kuni. Keessaa hurreedduun dubraaf dargaggeessa. Akkaataan uffannaa jalaa gubbaa isaa islaaman fakkaatu nama qaanfachiisa. Surreesaa gabbuusee lafarra shorreessa. Meekamitti Rabbiin boorisa dubbisa? Meekamitti Rabbiin boorisa dubbisa? Yaabboleetti booni booni, aadaa Yahudaan hordofiini, sunnaa Rasuulaatiin booni booni, islaamin aadaa booni deemi. Ni bareeddaa atiin tuuni, ni bareeddaa atiin tuuni. Yaabboleessa kiyya, ergaan qaba dhaamsa, osoo hin xumurre waa si dhageessiisa. Firqaa takka dhufe biyya teenya keessa, salaafiyyaa jaa'ee if yaama maqaasa. Karaan keenya maalee karaa biraa dhiisa, akkaana jechaati hawaasa dhamaasa. Nuufi shakkan keenyaas wal nu jibbisiisa. Namootan jajjaaboo qabnu biyya keessa, ikwaana jechaati moggaasa maqaasa. Isin ulamaayi warri biyya keessa, karaan karaa kaamii mi'addaan nu baasa? Karaan karaa kaamii mi'addaan nu baasa? Eega na gaafatte, mee na jala deemi, na jala mammaaqiin dubbii toofahaami. An salafiyyaami, ati salafiimi, maqaan keenya islaama barwaa ikhwaanaami. Muslima nun jaa'e rabbal aalamiinni, islaamaan nu yaame nabi Ibraahiimi. ورضيت لكم الإسلام فهامي، مكان كين خانا خنمان يامي، مكان كين خانا خنمان يامي. Ulamaa'iin teenya haa dheerattu curmi, addaan nu babaafte halaalii haraami. Fatwaa qulqulluu tan hin qabne mormi, gaafii teenya hundaaf lafa kaayan hukmi. Isaan dhaggeeffadhu, isaan jala deemi, waan isaan nuuf himan nuti hin qabnu mormi, waan isaan nuuf himan nuti hin qabnu mormi. Yaabboleetti booni booni, aadaa Yahudaan hordofiini, sunnaa Rasuulaatiin booni booni, islaamin aadaan booni deemi. Ni bareeddaa atiin tuuni, ni bareeddaa atiin tuuni. Yaabboleessa koo, booni booni, aadaa Yahudaan hordofiini, sunnaa Rasuulaatiin booni booni, islaaminaadhaan booni deemi. Ni bareeddaa atiin kuni. Ni bareeddaa atiin tuuni. Ni bareeddaa atiin kuni. Ni bareeddaa atiin tuuni, ni bareeddaa atiin tuuni.